Ujubaan gabbarinaa, ujubatti hin deeminaa, qabritti hin deeminaa, wanni isin fayyadu Rabbii tokkocha malee hin jiru jechuu. Gaafa isaan waqtii seenan, gaafa isaan suurata Zumariin fassaranii, maa na'buduhum illaa luqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Namni gizee san waa qadda'uun awwala seene, aayaa tana suurata Zumariin, maa na'buduhum illaa yuqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Warri kuffaarri Qureeyshaa maaliif taabota gabbartan, maaliif dhagaa gabbartan yoo jedhaniin, Laatii fi Uzzaa maaliif gabbartan yoo jedhaniin, wanni nu gabbarruufi homaa nuun hojjetanii Rabbitti nu haa kaleessuufi, Rabbitti nu haa amallaajii itti ergatuufi jennaan, Rabbitti wanni amallaajii ergatan hin jiru, Rabbi si bira jira, hin dhagaha, Rabbi na waamadhaa malee amallaajii namni itti ergatan hin jiru waan taheef, isaan aayaa kana fassaranii, oo nugisitti hin deemina, oo juunjubutti hin deemina, oo abaadiritti hin deemina jennaani, maaliif waliyyoota arrabsite jedhanii waqtii seensisanii itti. Eegasii warri dhiyeessu Haayila Sillaaseeti. Haayila Sillaaseen osoo jiru warri firdi beetii gisa hojjetu jira. Sheeyni kuni ujubaan gabbarinaa, ujubatti hin deeminaa, qabritti hin deeminaa, wanni isin fayyadu Rabbii tokkocha malee hin jiru jechuu. Gaafa isaan waqtii seenan, gaafa isaan suurata Zumariin fassaranii, maa na'buduhum illaa luqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Namni gizee san waa qadda'uun awwala seene, aayaa tana suurata Zumariin, maa na'buduhum illaa yuqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Warri kuffaarri Qureeyshaa maaliif taabota gabbartan, maaliif dhagaa gabbartan yoo jedhaniin, Laatii fi Uzzaa maaliif gabbartan yoo jedhaniin, wanni nu gabbarruufi homaa nuun hojjetanii Rabbitti nu haa kaleessuufi, Rabbitti nu haa amallaajii itti ergatuufi jennaan, Rabbitti wanni amallaajii ergatan hin jiru, Rabbi si bira jira, hin dhagaha, Rabbi na waamadhaa malee amallaajii namni itti ergatan hin jiru waan taheef, isaan aayaa kana fassaranii, oo nugisitti hin deemina, oo juunjubutti hin deemina, oo abaadiritti hin deemina jennaani, maaliif waliyyoota arrabsite jedhanii waqtii seensisanii itti. Eegasii warri dhiyeessu Haayila Sillaaseeti. Haayila Sillaaseen osoo jiru warri firdi beetii gisa hojjetu jira. Sheeyni kuni ujubaan gabbarinaa, ujubatti hin deeminaa, qabritti hin deeminaa, wanni isin fayyadu Rabbii tokkocha malee hin jiru jechuu. Gaafa isaan waqtii seenan, gaafa isaan suurata Zumariin fassaranii, maa na'buduhum illaa luqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Namni gizee san waa qadda'uun awwala seene, aayaa tana suurata Zumariin, maa na'buduhum illaa yuqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Warri kuffaarri Qureeyshaa maaliif taabota gabbartan, maaliif dhagaa gabbartan yoo jedhaniin, Laatii fi Uzzaa maaliif gabbartan yoo jedhaniin, wanni nu gabbarruufi homaa nuun hojjetanii Rabbitti nu haa kaleessuufi, Rabbitti nu haa amallaajii itti ergatuufi jennaan, Rabbitti wanni amallaajii ergatan hin jiru, Rabbi si bira jira, hin dhagaha, Rabbi na waamadhaa malee amallaajii namni itti ergatan hin jiru waan taheef, isaan aayaa kana fassaranii, oo nugisitti hin deemina, oo juunjubutti hin deemina, oo abaadiritti hin deemina jennaani, maaliif waliyyoota arrabsite jedhanii waqtii seensisanii itti. Eegasii warri dhiyeessu Haayila Sillaaseeti. Haayila Sillaaseen osoo jiru warri firdi beetii gisanillee warra haqa hojjetu jira. Sheeyni kuni Qur'aana fassaree homa jiru. Shahada lameen ragaa keenya. Laa ilaaha illallah. Qabne keessaaf duuba keenya. Laa ilaaha illallah. Walitti deeyta keenya. Laa ilaaha illallah. Inni dhihoonni fageenya. Deemsi keenya tokko ta'uu Muhammadu Rasuuluhu. Laa ilaaha illallah. Laa ma'buuda illaa hu Muhammadu Rasuuluhu. Shahadan lameen ragaa keenya. Laa ilaaha illallah. Qabne keessa. Shahadan lameen ragaa keenya. Laa ilaaha illallah. Qabne keessa. Janaazaan sheekaa salaatamtee. Ammaan tana.